Sooftii naa kan miizee aboo miizee namatti ta'a miizee kana dhamaa. Sooftii sooftii. ምን አይነት ሚዜ ነው ተአቢ? Addani kutin ሽቶ መጣ ሽቶ መጣ። ኦኬ። ነሺዳ። Itti afuuf itti afuuf. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Naafis afuuf. ወይ ሚዜ ማሻአላህ ማሻአላህ ወላሂ ለዚም ወይም ሚዜ ለዛ Anatu sitti afuufa miizee miti. ኦኬ lubbuu asittis naaf guuta. Asirra naaf guuta. ኧረ መታና dhukkubsa kaalas. Shittaan isaa akka malee dhise. Yalla bad. Okay. Let's go ጀማሉ ላለም። Let's go. ማድረግ ነው ዞታሪ ጀማል ይላለም ጀማል ይላለም ያጣመረን አላህ ከአንድ እናት ማህፀን በአንድ ጎጆ አጥር። Aboo fiqirii miizee irraa naqabuuf deemti. Miizee kana huccuu tana yeroo dhiyyan. La. مش يعني تبعهم يعني عندهم تبع لما عم بيتجوزوا في يعني. آيا في جوز أنا في جوز بونية. ايه عم بتتجوز. My بنتي my بنتي. بتتجوز. Isinillee gaaffiidhaan maal يلا. يلا. Let's go. ለምን አድገን ታላቅነት Ati miizee ililchitu miizee ililchi ililchi miizee. እሱም በድጋሚ እንደ ማሻአላህ ጃ ummata guddaa maashaallah jaa. ሆነች ማሻአላህ ጃ. ሀያትም ሀያቱ በመውደድ። Booniyye namaa dhufe qoy. Namaa dhufe. Nama akkamii? Ol ka'e miyyoo namaa dhufe. Keessummaa dhufe. Tattaa kottaa. Taa seenaa seenaa taa baga nagaan dhuftan keessummoota keenya. Natti maskara. Ambi laaf yaani ambi maskara. Eh Lubbuu hajii. wayya. Thank you, thank you, thank you. Qaali beekadhu. Ulfaadhaa galatoomaa tattaa tattaa. Isa dura ta'e tattaa. Asii tattaa. Eh, انا تيك توك كنت بشوف المجانين ابعت لي اياها لمايا تقول لها فين؟ Maal sitti waliin gaalateen tun ni dhufaa jeen amata kana ni dhufaa jeen baazaboora baafatee baazaboora. لايك شو عم بقول لك بيجي بعد سنة لعندكم لإلك عم بقول لك. Baddeeji hoon baasini. بعد Ni dhufaa jeen سنة Niizerlaandii jira ni dhufaa jeen. عم بتمسكر. يلا أما xiqqoosh keessummoonni keenya baga nagaan dhuftan siniin jecha nashidichatti nuuf bani bani kabajamoo kiyya. ብልጥነት አይደለም በዚሁ መኖር። Leela. በትዳር Kan Abdurrahman Hussein hin qabdu? Abdurrahman moo? Oye. Abdurrahman Hussein Aruuza. Yaa. Ijoollee maashallaan jettani maaluma kolfisiin kolfitan kun maalinni namni yeroo heerumu nama kolchiisaa? Ummata maal jechuu barbaadan budaa maashaallaan raajaa gumaata sun dhuftan hoggaa gumaata dhuftanis waan gumaata dhuftaniif san kafaltanii wanni jettan ustaniitu jala wanni hin jeena. Isaa nyaatanii bahuu barbaadan isaa? Yaa warra biyya teenyaa nan beeka gaafa gumaataa nama 15 moo 10tu dhufa gaafa qorii nyaataa immoo nama 150n qorii irratti wal loltan haasawni kanaas hin jiru namaddi dhageessanii ammaan tanaa kana booda booniyyee miidiyaa irratti baatee yoo waan takka dubbatte miidiyaa kana yoo ishiin fayyadamtee naa itti gaafatama sanarratti dhiisa dhaggeeffadhaa ibsaa fuudhe malee miidiyaan hin fuune kana booda guyyaa irraa macarrashaa naaf ishii walitti dhaamannuudha guyyaan kun. Jaalalli ishii qabu miidiyaa gubbaa miti. Nuti wanni bannee akkatti deebineef isinitti isiniin galtu Oromoo waan naqqaatan. Wal jalaa ture, wal bilcheessine, walii gallee, waa meeqa irratti walii farramne. Isin galle. Kana beekaa. Kanaan nu bachiise sirraa kanaaf biizii nu godhe. Isin galle. Yaa. Kanaafuu kana booda dhimma booniyyee keessatti anaa asirra jiru jaartii tiyyatti akkatti quba takka itti laattan taanan Maa kafalti lubbuu maa kafalti? Yaani gammachuudhuma na kafalchiisaa jira bara. Nan beeka garuu nan beeka duraanuu bara kana si gaafachuuf akka gammachuu ta'e nan beeka akka ummataa waan biraan taane si gaafadhe malee. Kana booda waan takka akkatti quba huuba kottee jalaatii miti qubee baatu afaan Oromoo keessaan baasan. Qubee baa jedhamtu tana faraqaa ishii afaan Oromoo keessaa baasan qubee biraas bakka bakka. Dubbadhu. Yookaan mul'atu keenya. Lafa jira bara. Lubu, tena mara gabaabduu maal dubbatu? Akkammee maal jettu kan? Ana wallahi akkana dhiisaa gabaa nan boochisina. Ol ka'e hin ka'u ogaa isin bakka tanaa kaatanitti. Deemsaa ka'e. Ol ka'i kaa. Hin ka'u haga isin kaatanitti. Yookaan wallahi mudhii gadi mul'ata malee hin mul'atu lafa Achi jira. Ati irratti qabi kaameeraa. Miila miti ati irratti qabi. Namittiin kun as jirti bar. Namittiin eessa jirti? Kunoo na bira jirti dhugaa rabbi wallahi as jirti. Ol ka'e akka huccuun sirraa fakkaattu ilaala. Eh? Akka huccuun sirraa fakkaattu ilaala ol ka'e. Kunoo huccuun kiyya akkanuma fakkaataati maal taate niitiin na bira jirti. Miila qabdu moo maali seen bayyoo wanni isin natti dalagu jirtu kun naa galaan jiru wallaahi. No wallaahi lazi. Maal jechuu kan? Ibsa. No wallaahi na shawwadaa jirtan. Seenaa. Ati laala. Miizee nagaa ta'uu kan isin beeka. Ati amma bisa kan. Hin mul'atu yoo ol kaate hin mul'atu. Yaa. Yoo ol kaate mul'attu. Ante maal jechuu nama yoo ol ka'e mul'anne fuudhaaree ammaan tana. Lala garuu ol fuudhee garuu wal fuudhee shari'aa waa mara guyyaa walitti dhufnee laallasan mara adiis rakkoon qabu jaartii ofii kabajaa ofiiti jaartiin ofii kafana ofiiti jaartiin ofii qaama ofiiti jaartiin ofii jimsii ofiiti jaartiin ofii ija ofiiti yaa nan beeka lubbu. Ani namoota fuulduratti ol ka'inaan jechuun qabdu bara. Kalas. Yaa dhiisi hin barbaachisu abadan. Kanaaf miizee bareedduu filattan. Kanaaf miizee gaarii filannee bara. Nu dhorkiti waan tokko tokkorraa nuti daa'imummaa qabna. Wallahi miizee ati miizee aqli illee ni qabda bifallee ni qabda. Yoo booniyyee nuu mana hin jirrete maashaallah. Eh? Miizee tana saraatanyaa godhannaawu. Eh, Akka hedduu ishiin mana keessaa nuu teessu. Hedduu wallahi hedduu si beete. Ani ishii jechan barse dila kana maraa sirraa ture. Silaa qaata akkasitti wanni jee miti ishii jechan dila kanaa sirraa ture dhugaa si jaalubbu. Hedduu si feete akka ati ishiin adda baatee dhiira heerumtuun feetu. Anumaa jecha amma gan takkaa. በቃ እሺ። وما استاهلش وحمد ربنا ان احنا لحقناك. Aji xiqqasho asiiqme asiiqe akkatti. سارة المفروض دلوقتي يا حبيبتي تبقي مبسوطة خصوصا. Goonee jirraa wallahi baga gootan maashaallah. Gisa akka footoo gurgutti. Yaa. نصيحة واحدة بس أنا بس ربنا يحبك مفيش بعد خوف لو لسه صغيرة مش فاهمة الدنيا كويس. በቃ ibsaa ibsaa በቃ በቃ። እሺ ልቡ ቻው። Bye. Bye bye. Bye bye. أنا أحبك. Bye bye. Bye. Miira keessa gallee dhugaa irratti fakkaatte yaa rabbii xayyaara eessan dhaqa. Wallahi dhugaa irratti fakkaatte. Dhugaa irratti fakkaatte wallahi lazim. Wallahi miira.